Yoya harka fune dawot totap nage fotota Kenya kon media kesan boku multimedia. Boku multimedia torban torbanin saganta gingil chasinif kabate ufature adang kunne saganta anke show du warate tiyefane ture amma saganta gingil chate devinejira saganta gingil chagu yara kabate kanesinif yate jadan altichi kesan kun kapalen kesan hapta mulamut kanen saganta Kenya fahara tatan tora YouTube itu nudawatan YouTube channelik anke show subscribe pigura irgan Kenya kun yo situlte riota kesan rafsun dagatina hagat umra saganta Kenya tnu walin turan afirakin yero hunda agad agad agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esuf mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kikos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduba lakopsa bilbla 0964538388 yokan 0994538388 unnamu dandesu Brighton Motors. Brighton Motors saganta kenya gingilcha gujara sponsor agotanif kabaja fulfene guddatanif kam namota bayetu gafi wol fakkata to kona gafata biya ala biya kesa kan qamanna argusson wona gafata malif gingilcha addan abde maltate himbili sigonte mom gafi duma wol fakkata o ina gafatu gafi kesanifin harra debi qaba saganta gingilcha guyya harrafu radde dufetto ton darbindura wayen ummata kenya ummata oromo wallo kessako namades akka kanan dura media ratte gadi baani iyun akka kanan dura media ratte gadi baani buun gati tokko hinqabu kan jedu fangaru nan challise malif wayen ummata koti na qoqudu demiti ajjechan ummata kenya ratte gagge famajuru natti daga amudu demiti hindu baddu jeren facebook ratte mattansina durfogote nyerra dubbacha ture durfogo teñe rabo ature baramotu mother ban sana kesa motu matu ummata kenya rat iba kana geggesa jenne rahasa ature harra garu senan sunge dramajir harra malif ummanni kenya qeerat ka bajalabe harra malif shiftan danga darbe dufe ummata kenya manarat gubajir kada hundi kesan abattani of gafachu qabdu malif harra oromon salpata kesa rat malif harra fintaleyin danga darbe dufe ummata kenya qeerat dugu me of gafadda enyu tukuba qabun dandeñu gamasit tukuba qabun dandeñu gamanat tukuba qabun dandeñu sababin sa tokof tokko manakeñe ke sarakkotu jir qeekeñe ke sarakkotu jir qee wali keñya wal ñannu ke fetti alagaannu ko baje jenne egun dandeñ har oromo ke sanaganen jur qabsawota keñe ke sanaganen jur bekto to keñe ke sanaganen jur hayyo to keñe ke sanaganen jur kana burusne erradu becchu qamna kana farra oromon qeesa keesatti tuffatan kana farra oromon qeesa ratti manratti gubachajir malif nu giddu nagatu njiruga nutu walli galteen qamnuga walajjeesa olla walitti dukwaasa olla milla wal takala olla hayyun kabaynu beekan kabaynu kabaji hayyuke ekbetu serake iksina musake boni enyu anggo kabu anggo satin hinkabainu isa baromsa kabu baromsa satin hinkabainu wal sal pisajir akamittin alagan ummata kenya kabaja akamittin alagar kabaja enna ummata kenya sila harra umman wallo salpachu kaba sila harra umman wallaga salpachu kaba bini sumada kai harka toko tsai bina rafo bai nutu salpise ummata kenya nagan qee kenya kesati buuda ba munsa ummata kenya tu fachise ummata kenya ka baja dorke warani bulu summa oromotif motumman wagame ka karachajir wagame ka ittibo ajir sababi ke sanin ummanni kenya qee rajirachu dadde bejenne naga busa jenne angoni singa jenne wan qabden wulif qodadi ummata kana jejje naga busa jenne karachajir engaddas biya alata enkarada harras biya kesata enkarada
Bektoni abayatan, hayoni abayatan, kapsaoni abayatan, kamumicha ministera tau dan dogoru namu to kitiru wala. Malifuli abu mangudat dam, malifuli agudat dam, malifuli anaga ujino fratana. Ana ga wajjino tarsimo ratti wali galla jenne wali galla malif na masati ojji wali galu da be namike malif wali galu da dabdan kana farra qesa ratti oromon jiraachu da dabbe kana farra oromon qesa ratta jeefa majir isa sanatti bo umiti bar isa kana mattan so duwa miti bar ofitti deebine ofilalu qab magala begi qesa hinqaqqamne malesa nama gudda to kotu ture shambal govana nama jiraman begi bute kubru Fendemne, lava sena male fenda wane, fenda durrehim, shambal govanan chote nyanna. Shambal govanan, nama baye gota, nama baye bekamadaf, ijole baye kabura. Brother gike sa namak awe kase de gelati gale. Ken shambal govana kabaja gudda kab. Ijole shambal govana, hada adadara, mag aabato kong kawamanani, baye wal jalat, baye wal iftums, kubarati, lularati, wan hundumarat, durbasani namni acol jire ini lalu. Sena gafa mati ko radage. Ke shambal govana bra, mila lafa tuma darbundan daan. Ijole tuga di beetu, ijole wal igal te kab. Jar si namak kabaja kabu, jar si namak ulfina kabu. Akakanatik en sa kabaja. Ijole hada ada darat ufte wawal jalat tuf alagam brad ufe jodde durbasaniti danggan dar kesa na kesa iya dar bundan dong mana shambal gowan habra genyerani alisani dar bujiran mila sani lafanin tuman jiran kem wali gal tek abu akas kabaja kaba kem wali gal tek abu akas ulfina kaba harra ummati kenya kanin ni ulfina dabe harra ummati kenya kanin ni mana rabu kajruf sababi wali gal tek abu kesa Utusi wali galtani oromon in kabajam oromon duwamiti Ethiopian in kabajam Ethiopia duwamiti Africa in kabajam sabab insanu tu ummata gudda wante ummata safu kabu ummata ada kabu tane harragaru bakka farfa musanan ju tarsimo kapsoti alaga dadda ju wali gal media alaga ratae namasa hamat malif namasa to ju wali galu dadabe hayyon niken akka waldalu makoti tantara dubbadan namito kitti kubatti kabu dandenyu tokonjuru Dur motu mati pele fita kanugol, motu mati pele fitu, umata kenya kagol ajir, serna darbe, serna mali jen, mit, wali gal te abu kesanin, harra oromong kesara te kaba jamur dar, utusi wali gal tani oromong kesara te kaba jar gat, utusi wali gal tani oromong kesara tul fener gat, yo oromong afte, oromong tok era ta jeva majira, ma fuli gal tan, malif, warra avan zanin bene ju wali gal tani lol tumiti. Warra adan to kontane oji wali gal tumiti isa afan ke beku sa ada ke beku isa iga kete isa afan ke dubbot qabso mat ati dem tuf sana fi yu tarsimo bratem kan ni demu sana ojin ma voli ngal oromon ke sarata kan ni kabajamuf oromon ke sarata kan ni ribana garafuf oromon ke sarata na gambe na gan akagaluf wali gala ummata kan abjedati gal gal baunida Biya kesa ergan nufe na mota baye na gafat barre fama dadati na gafat kaman kan nargus na gafat malif ifte gingilcha nanjir akata biya alata eti ilala ture motuma amma angora juru kana serna waye tu dudu bata ege ges ature na tepaka cha ture miti garu ergan nufe nargen mit dogo gura gudda go de musa nat wan ani du wan sabona nat fakkata wan ani du wan robo fi yadu nat fakkata to isa la pe ko ke sajiru daran isan ke sajir garu sistemi ani tim baradde akatan ani tim gudda de sanar tanin mo sirni san tim gudda tan to kam barad har o jile magala fin finne ke sat oromya ke sat to jita majur wanti ge dara majur urgan oromum ma du fajur afani oromo du patama majur Agala fin fin deke san jira dakino bati sa sagali fan dema. Durwa ka yonin karat daga fan biya kana duf. Tiyara ke sabue hamal lafa pasporti visa ro kutan kana berat dar bede muti. Wa ka yonin karat cha dema nam buta maire. Jira ke nyam masai natu ge darame. Am masai natu ge darame. Mormanis jira magala kana ke. Aba berar rakan te e jira. Wa mba ye sagar re sagar ne mondu ban. Nugu yato kondu ban.
namoto makenya absaoto makenya mana hida jiran kana farande gujabran dubat akata duriti yanu sanamiti wantenduman mani wollegou baye barbachisa namito ko angor umuri sagu tunjiratu hamman najiratu tiola gesyo wanu manni sabake rata efi wanu manni afanke dubatu fi kanaf woltu fanna yo abbo mamnefo fagota en kanen dur dubbachature harregaru akadurani fagota e gafa namito ko ajefam gafa do kasitra ko dum mudur media rangadi be ira dubbat harregaru mit qamane ti dubbat dur charrasa na wanen en qamnefam media ira dubbat charrajere kana taso wanen en qamnefam media rangadi be waisa ne dubbat harregaru charra isan taso narga obulota kenya akata ittifagote enye lallu akata ittifagote enye dubbachature sanasmi harra sababin oromote ef magala finfinne ke setti buqu qadi qabatende wanti bayenis ge daramajir ragada hojini warabe si tagarsan deballe mitel deballumma da fitinin kiji garuwan argajiru wan oromon biye ke sa argajiru nutu wallegawu daburran kanke charra gudda harka kenya ke sagale ittigargaramu ndendenye male wan baye daraga ma kabajamon mumichi minister Ethiopia Dr. Abiy Ahmed afan gutadenye da wan baye godaje ergan ufe narge isa ijanar gembe fago targera brege esa dubise mit kanin kana sitti majur garu daraga majur akamiti daraga akkanu to den gadde tibenu sanabi akka inni tibe kutti ge darajur bakke gudandur iga oromo strorale tututan bakke gudandur masanu oromo dufe itti tujjaru ilman oromo itti iyoman magala finfinne lafa magala finfinne lafa qote bula kenya lafa tula ma qote bula kenya ra aryani kan juruf jireni sa dabame me kajir harakun ge darama jira tarsimon kun warra bakke ke settigataman bakke ke sa walitti funanani mana ijarani tigaljaju akka den gadda biro lafa magala finfinne ilala biro lafa kun bakka samitti bayen tigegge famura bakka hati oromo bayen tibosera bakka qen oromo tiburjajera harragaru ge darama jira reformi addatu gegge famajir akakan andura ututi manakabdu manake ratnamni forjidi karta fide manake sirran furatu wajira kotti studio kotti bayedi on acci brother bennu fam yero hundu wanarga ergan gafa biye kana dufeti ofisa kanan ilale darba gafan galus gafan demus nan dake dilale ke solgale gubbarra ka se magaditi ndubannu yollenu makenya akakan andura samichi sun hamma tokora foye qabater ibba foye resenin je changur garu isa kan andurar foye qabate jir utu ati manake ke sajurtu manake ratnamni karta sirattin bafatu qote bula oromo mbossan hada oromo mbossan kan kamiyu mbossan reformi addatu gegge famajir wajira sana ke satti wanti goda mature wan nama jibbisi su guran daga jibbitu namni maka oromo qabu wajira kana ke sattin ke sum mefam arana maka oromo qabatu barajir filing akakan andura digitali te jeram abban fede file ke fude sirran gurguratu abban barbade file ke sirra fude do se hori sirran furatu bulcha wajira kana obosi sein dubisuf yalen tur argachu ndendeng garu bilbila ko tin ke saol gale warabade gagga fadere na motache ke saojetan itana safa obodasta chalifa dubiser wajira kana ke satti senane ndurisun amma hafajir oromo ke dabsisun oromo ke rabukisun hada oromo bosisun abba oromo bosisun qote bula ke nya bosisun senata ajir digitality debe dur filing ke himbutama hori dam furatta duwan baj e darbe isa darbe sana du watte te nya bona to tantane isa amma ojeta majuru kanat hojin amma gege fa majuru kanat akuma kanan dura fago te nya dalaga dalaga majuru ragalate fachatu rekantiba magala finfinne adde adane chabebe fa biro lafa magala finfinne obosi isai geta chofa obodesta fa alifa galatoma jabada jabada imiman hada oromo rahata isinis boryo cubbu ala ilman oromo ratto jetu tate gadibane waye ke sayra duban harragaru gafasi wangari ojetten jabada sininjen magala finfinne kesa hoji baaje to gege famajir oromia kesa dalaga manjuro chukobiti magala finfinne kesa njiral magala finfinne kesa tinargajir bishoftu kesa tis wanti gaggari no jitamajir wamba breda baaje gege famajir akakana andura sababi oromo tate investment ra inariam kan saniti qodu dubatti harke fata male ka worri oromia kana numara wat wanan duma
Jara kenya senang gedera majur. Jara kenya wamba ye gedera majur. Motum ma ke sara konen juro cumiti. Sadde tema di dema fajira. Jiru. Warre anna baranes jirum. Warre senna genyes jirum. Warre moche chimo ta angala tefan namale. Warre sun injiran je janjur. Oggana sani kanin lage nyime kajira. Itti anate isa gubbarre jiru kanin lage nyime kajira. Me kajira. Warre kanas tokko tokko ngara fula durat radu banna. Warre hada oromo bosisan. Akanamni oromo investment tiratin rumanne. Kam godam finfinne kesas, oromia kesas, barbanne, dredawa kesas, finne radu banna gara fula durat. Amma warre oje chajira nin jabadda je chani jira. Obo alamayo kantiba magala bishoftufa. Jabadda je chani jira. Warre kambaye zani nagara. Warre chagar tokko. Yo bakka saroji jelka banin bennu. Gafa saru jijal kabani hoji garira agar remmo ufne ragalate fanna yo isani simmo isuma kanan dura sirna durani tane kezati hojje tamatu hojje to tayenis finne ra bursine ummata ke nyab dubanna yero hunduma rakodu watte kubagan yero hunduma wan amma ta duwa ra dubanna male wan garira duban inni ka dimmo ndubatu bar afurta majata majiram kondominemi magala ben finne 46 ta jiran san Namota kasih fajiram, artisnya kasih fajir, anggota kasih fatujir, asin jatama motung ma fakatu, afurtama mo mormitu fakatu, garera bakarekam fakatu, beset jenera dubane, dugajur tu umata kenya timne, warra galate penura galate penne, warra morminura mormin, male arbasil tato undan denyu sagai dan dana umurin kenera tubo, arbasil sajer, arbasil tato nuke sagute. Asim mormitu fakata, asim motumma fakata, galgala asiola, guya asola, giddu galesuma war wujawujeta ba chaul, yu e chaul, kaskana kesa ba uskam, motumma ngafa wangari ojetu, galatoma, kabajomo kenya mumicha ministera ulfada, presidenti motumma nano oromia, uboshime abba chafsa kenya ulfadu, ade adanech aveve koricha buda ulfadu jenne irragalate paneduban. Gavara konjurus rakosani raduban nama gasan akuma wangari ojetan wande maso je chudando ilma nama ti wantef fakane bulu ke sabane dugajur tu awaza ke nyatima dugajur tu ummata ke nyatima lafagarin jur tu gari radubacha lafahaman jur hama radubacha to demne kanandu ma ke sangal kanandu ma ke sakagallu wantinu gore man asifachi fakachu juwajuwe kana ke sabaa Kana kesa ba nama dugwa dubba tu waka yoni sinjala ta dugwa dubba da ilmana ba to koti nuti wawal som nung kam nuto konto konke nya ba ake nya bgala ke nya wal be na malaka nya de wale ni betum esa kan wale ni betum ufe media rat sobu mal na gargar guya dobra wal te gal gala dobra wale mal si gargar sapa to koki dut obola ki dut te asifa ci wuja wuje ta ba cum mal si gargar dugwa rada ba da Uga ummata kesa ni dubadda haka ummata kesa ni dubadda nama ofittumma duwada fi kale sawaye ummata dubacha ture biya kesa dufe mo wambra argadde dufe rachalle semiti media tinun dubati male kesan waye ummata ko tinan dubadda karafan gingil chala fakaye anqe shotti derbe hawasa kenya nama ota kenya gurguddo qabsawo ta kenya beetto ta kenya baaye jir kan sagale dabani gola kesa jir Nama sanggar garum kan daban. Kanaf media angko voluntary goren. Warra kana gara umat hati fir. Warra kana gara motum mati fir. Kabajamo ada ne cabe be baje gara toma. Ufada. Gocha de ngad de obo e balam mitif gotanif. Ane ada ne citi bil bile. Mahalo ada ne ci. Nama kara nagar garin jenen. Anggo kasih sing kabu. Wana kasih gocho sing dendo. Garusa gantanu ti ojenne media rat galak kisnen kabajamon ad adanech abebe kantiba magala finfinne qalaw jarsikun garana nyate manni namota harka qallayif ijara mejira lamikura malu achit tagaluna njiren ufada immin banka bachu ndedde immin mantu narraya debi zebi zu findedde gamachunko
gadda hojii wal keessa narraa guute. Osoon kaleessa yeroo social media irratti ani waa maxxansu rest in peace naan jettanii yeroo sin na arrabsitan, yeroo sin ijoollee koo arrabsitan, yeroo sin maatii koo arrabsitan, yeroo sin na xiqqeessitan badii tokko hin qabaatin. Umurii koo guutuu Oromoof hojjechu, umurii koo guutuu Oromoof haasa'u ala Oromootti guyyaa tokko dabayyaa yaadeemu. Amantiin nama rabsee hin beeku, siyaasaan nama rabsee hin beeku, gandaan nama rabsee hin beeku, nama guddaas ta'e ijoollees beekaas hayyuus an kabajaa mulqee hin beeku. Hamma kana keessa garuu waanan gareen qabneef natti bobbaatan sana keessa hamileen koo cabe lakkeen kana booddeen hojjedhu jedhee mana kootti galee akkuma nama kami har'a jaarsi Oromoo kun alaa manatti hin galu. Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Arraba namootaa dandeenye kan dhaabbadhu na gooteef. Arrabni namootaa faarsaa natti fakkaateef. Waaqayyoon na gargaare. Kanan natti dhagahame. Kanan na boosise. Hamilee wal cabsuu, wal takaaluu, wal salphisuu, boolla walii qotuutti we are number one. Miidiyaa irra taa'ee abtaamuu lammuu ajjeefamuu qaba kan naan jedhee jira. Maalin godhe? Maalin balleesse? Yakka maaliin godhe? Dhaaba keessan tuqee, amantii keessan tuqee, ganda keessan tuqee, nama ani nyaata afaan kaa'e, nama ani bishaan obaase biyya Kanaadaa irra yeroo jalqaba galee habtaamuu naatumaa jedhee birrii ergeera. Naa caccabsaa akka inni siree siyaasaa walitti hin buune nama kana. Nama siyaasaa keessa jirus miti. Walitti bu'iinsa tokko hin qabne. Inaaffii horii ergee biyyatti asitti burraayyuu dhufaa naa caccabsaa jedha. Jaban akkasii keessa jira. Jaban akkasii keessa jira. Guyyaa tokkootti Oromootti badiin balleessaa koo ba'e miidiyaa irra taa'uu mitiiti Oromoon ija koo naru. Rifeensi narraa dhume rifeensi deebi'ee naa biqile ofitti hirkannoo kiyyaaliin hawaasa keenya tajaajila. Aangoo argachuuf miti. Bulchaa gandaa na goraa jechaa hin jiru. Kantiibaa magaalaa na goraa jechaa hin jiru. Itti gaafatamummaa naa kennaa jechaa hin jiru. Horii naa kennaa jechaa hin jiru. Oromoo ta'een dhaladde, Oromoo ta'een jiraadha. Hawaasan keessaa dhaladde kanaafin waa godhaa jireen tattaaffadha. Hamma afurri koona keessa jirtutti tokkummaa Oromoo irratti nan dubbadha. Hamma afurri koona keessa jirtutti waa'ee uummata kootii nan dubbadha. Waa'ee nagaa nan dubbadha. Waa'ee araaraa nan dubbadha. Gaafa afurri na keessa hin jirre dhaabbattisheenna. Akka kanattiin gurguddoota keenya meeqa manatti galchina? Warri har'a aangoo irra jiran utuu hojii hojjetanii, utuu halkanii guyyaa hojjetanii, pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa hojii inni hojjechaa jiru har'aa argadhee viidiyoo dhaqee waraabee hawaasa biraan hin geenye malee. Mana barumsaa irratti hojii inni hojjechaa jiru. Dhaloota dhufu irratti hojii inni hojjechaa jiru pirezidaantii Mallis Abdiisaa. Qotee bulaa Oromoo irratti wanti inni hojjechaa jiru. Jenereeterii bishaan baasu, tiraakterii waan adda addaa kanaan qamadii isin itti qoostan kana xaafii nuti itti qoostu kanaan qotee bulaa keenyaaf waan baay'ee hojjechaa jira. Arrabni keenya garuu dudduubatti hin deebisne nama kana. Guyyaa tokko hamileen isaan cabne. Biddeen tokko nyaatee jiraata. Pirezidaant Shimallis Abdiisaa un'uuraa maaloo wanti ittiin hin jedhin jira. Ana dabalate garaasaa laafa bal'isee na simate. Doktar Abiyyiitiin wanti nuti hin jedhin jira. Inni kaan wanta inni Oromoo ta'eef jibbu nuti immoo wanti nuti isaan hin jedhin jira. Barumsaan qabu kutaa akkasiitii dhufe maaloodha inni akkasii inni maaloodha inni Oromoo miti inni maaloodha wanti ittiin hin jedhin jira. Guyyaa tokko garuu isaa dudduubatti deebi'e agartanii beektu. Guyyaa tokko uummata kun galatan qabu utuma hojjedhu akka na godhu jedhee isaa buufatu agartanii beektu. Kana kan nama dandeessisu Waaqayyoo tokkicha duwwaa. Adde Adaanacha Abeebeetiin wanti nuti hin jedhin jira. Anis jedheen maaloo waamee wanta jara caalaa arrabsine bara jala caalaa xiqqeessine garuu guyyaa tokko sabi keenya na arrabsaniiru natti muufataniiru jedhee dudduubatti hin deebine jara keenya. Warra hojii hojjetan hojii isaanii ilaallee haa galateeffannu. Atis aangootti ol baata hojii kee ilaallee si galateeffannu. Umurii isaanii guutuu achi taa'u miti jarri kun. Tarii waggaa lama, waggaa sadii, waggaa shan, waggaa kudhan akka Haayilee Sillaasee waggaa 37 waan ta'an natti hin fakkaatu. Yoo har'a galateeffachuun barre borimmoo namni ati jaallattu tokko namni dhaaba kee keessa namni qe'ee keeti namni maaloo keetti waan barbaaddetti fudhadhu ati tamantu sun gaafa dhufu. Akkamittiin galateeffattanuu too arraba galataan qabnu ofirraa murree arraba biraa fidanna har'a shaakaluu qabna. We have to practice. Badii isaanii irratti hin qeeqna. Badii isaanii irratti irraa dubbanna. Lafasaa waan gaarii hojjetanitti immoo waan gaarii nuu gootan jennaan. Carraan jara kana dubbisuu argadhettitu agartanii dubbistanii akka koo kanatti dubbattu. Yeroo amma waan akkasii dubbatamu namni bakka waa argatee kana godhatee kana godhateedha. Kanaaf hojiin gaariin hojjetamaa jiruuf baay'ee galatooma riifoormiin biiroo lafaa magaalaa Finfinnee keessatti godhamee fi obbo Siisay ulfaatu baay'ee galatoomi. Dastaa atis galatoomi. Caalii atis galatoomi. Warri maqaa keessa hin dhoofne hundi keessan galatooma. Akkasumas hooggantuun keessan kabajamoon adda Adaanacha Abeebee galatooma. Warra kaanis torban torbaniin furannee dhufne irraa dubbanna. Amma carraa argannetti torban tokkoon isin jalaa badee na obsa. Wanti irraa dubbatamu baay'ee jiran al tokko tokkommoo jireenya dhuunfaa kooti biyya waggaa 20 keessaa ba'een itti deebi'aa jira. Hin qubanne sharkeedhumaan socho'aa jirra. Waan baay'ee jira. Walqa qixxeeffannee qixxeeffannee dhuma garuu meeshaa guuttachuu kana godhachuu as godhachuu
lafa jireenyaa sirreeffachuu, waan ittiin ba'anii galan sirreeffachuu, waan baay'ina qaba waan ta'eefi naa obsa hamma naa danda'ametti dhugaa uummata kooti hamma afurri koona keessa jirtutti nan dubbadha. Hojii gaggaarii hojjetame irratti wala jajjabeessinu lafa hanqinni jiraa irratti immoo wala eegnu. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiqqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653652 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa guyyaa irraa fudhadhee dhufe asuma irratti goolabeen jira. Torban sagantaa biraan hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon nuuf jiraadha.